Akamulten kebajam tu terdapat tu terkenya ITV Afaan Oromoo Oduu saat ikan afek aban senitimna Oduu legal galatin tiye fana wan orma ulma arah kesmayuj afirat tiye fajunan sembrang kenya ulana ya desati. President in Federal Democrat Republic Ethiopia Saila Work Zawde lamile bufata bukatota yero daset argamaniti argamur an dawatun jajabesani. Sababa agar shuror ke saati PLFin lamilek efik abenyasani rabukani bufatale kubatota adesefi nanna ushike sa targaman kumat ibbasadifi kumashantamawol taunisima meram. President Saila Work Zawde hala bukat Bukaton ni kes jiran dawachud af magala da serra kan egalan yotaw. Bakke wan bro kes le lamile bukani jiran kan dawatan tawsani himaniru. Buzu gize sasubo yana barano zih da sekatama leloçum kirluloç yetafanat kologano çaçanan yezor kulamayetno badasye jammer yallohun. Yero iraf wantan yada turit magara da sefi nanu libero ke salli lamirin buka anijran ademi isan ilalufi. Kanas da seirran egali. Kanan ilali baye lap ekona chapsi. Kunis hammina waran nikabu kamulli seda. Bakka waranati madawu kufamiti. Maatin heddu akkanan buka udan. Milan kilometre heddu buson kis ademu dan asrufan. Nuti magala tenye nita ajanne yadu kan hindendenye rako heddu darbaniti kan asrufan. Wanti akkanayro mulatu mannin barnuta bakka kubannata ewan jiruf. Hal akkanatin barnoni egalu hindando. Joleni simbarasan. Wani sanif ken namin jurat. Kun kanagar sisu midda waran nifidur. Yet orna taska figazatano. Yet orna turu nagarello. Warani wani duran kisara kan kakapsi suda kan jaran president Saila Work Zawde. Lamile bukaan kanin gara kif kabinyisani te debu suda fhoji nisafisa hojjata mutra jirata jaranim. Nasu bas chakwai wada Kacau mimerla subat mohonat lebat. Jadi tafanak ay andu botat tataklon dikoy yamiderak negar mohonat lebat. Isan aritin gerak isan itu day buk abu malay buk atun iba kekuatan turuhin kaban. Wan he duk saraf satla. Kanaf mulistu kana ilalur an halina genya umami mani isan itu kadebian abdin kab. Aku ma ilal le jolle fi diamond he duk tuasjur. Kanafis wan tanjat cubar baru buk atu tayron ilal ti akar agisan. Bakka bro lede me yeroon ilalu, galasa jil kawakan nesan, umma ta nannu bakka kubata nifi. Ammal le as ikanan lage kanarra addamichi. Dasses te e nannu ishet tihawasni de garsa jil kawaisa niftaase galate fachum barbaad. Umma ni topya isa wolin. Sochi bakka bakka jiru nambeka. Kanas chimsu kamna. Inni angafagaru garaman isaani tidehbi utu barbaad chisa. Kanago chufis undi kenya yalu kamna. Waan nao nagar gen beta chow mamalas yoroor bacha lihe nao. Ulla chanam lin nitar yemi gabbaan. Minister Mumet Tanafi Minister Mala Demek Mokonnin Barre Sawlana Rabata Biyote Gam Tomani Antonio Guterres Waj Waler Gudan Immota Biyote Laman Rattibal Damariya Tanirum. Marisani Kananisi Kesatu Imma Nanu Tigray Jirratit Iye Fachu An Kanimariya Tantaw Saatu Ipsamim. Barre Sawlana Antonio Guterres Wajin Nagenya Abu Sufi Degarsa Namoma Ak Absisu Egalamich Metifuwa Kak Abu Sihimanim. Hida Arumsa Gudicha Ethiopia Lal Sudana Demsa Uli Galte Gamta Afrika Katume Galame Nakat Tifufu Abban Biyo Te Gamto Mani Degarsta Isusa Kanj Imse Tifufu Tawu Himusani Ragane Ministeret Immala Rargami Kan Mulli Sudam. Afin Oromia Yait Umurawaga Jaffa Barawajishan Afaga Gesen Witene Wan Lapsi Gara Gara Kamulera wachistu motumana no Oromiar debut an gurmesu fi angofi ojisa murtesu ratte marechut an raggas seram. Hal makanan biron imota orsise bula fi misoma jallisi bakatokotikan akka gurmaan misen sota chafetin raggairam. Hal mwalfakatun biron investment if industry na nichas bakatokotaka gurmaw fuitne lepsit yate misen sota chafetin ratte ergamareta meboda raggairam. Abban taita dandi wanifi abban taita gejiba Oromiasi gara biro dandi fi logistiki Oromiati akka gurumma'u chafeni motumma nanno Oromiadurani murteseram. Gurumma'ini manino jikana amalli hojisani wan walfakatu fi daran hojisani siyesu fi foyesudaf yadametaw kurin abbi chafi Oromiaw witni chaat yesani maniru. Kana malesi msensu ni chafi witni lapsi gurumma'ina ujumata na musa msensu taafi sirna walgei chafi cha murtesudaf bayirati merachudan sagale gutudan ragga sisiram.
Adde Saada Abdurrahman Afayai Harat Afi Oromia Filan No Marsa Jaffa Bara Kumala Maaf Kura Sadia Dem Sifamin Filatamani Yai Duriat Afi Oromia Tawdan Mudamanirum Imana Ni Ummanni Kenya Filan No Nutti Kenne Mira Mu Anna Chala Tigafatumma Guddas Kanufkesa Kabud Ajadani Imabeta Shomen An Uyara Chafe Vundrati Adde Afiyai chafee motu mana no Oromia tae mumudam. Chafee no Oromia yae jal kabao gato kofa bar hoji chafee jafa gagisin. Adde Saada Abdurrahman afiyai chafee motu mana no Oromia taasi sunfilatira. Deesuma itigafatama wajra parti badadina na no Oromia bufakadu tasaman adde Saada Abdurrahman. Sagale moromitoko sagale de gersari bafuri fushan tamisa detin. Afiyai chafee motu mana no Oromia taunio mudaman obo Elias umbatamu. Itana afiyai chafee taudan mudaman nijuru. Afiyai chafee Oromia. Romia Drani had the Lomi Badofia de Saada and its solar car food in Sango Tasanijro. Afiyai chafe Oromia Haran had this Adan has Abaninsa Jal Kabata Sanin Umata San Flati Galati Fetchuran, Ergamafi, Mulata Latamifin Kutanur and Bord of Kopito Himaniro. Umata Oromo Adafi, Sena Bonsak Abu, Kanafi, Sabafi Sablamot and Anno Kenya Kesat Tijiratan, Biro, Tajaji Ludaf. Filamun Charrafi, Ulfina Gudda Wantef, Chafeka Bajamakana, Galate Facha, Gamachu Gudda, Natti Ragame, Ipsum Barbada. Filano Masaja Faga Gifamin, Umani Kenya Imana Nutikene, Miramo Anaj, Alatiga Fatama Gudda, Nurakai, Jras Jedan. Bua Filano Kana, Kanan Argame Kun, Miramo Anaj, Ala, Itiga Fatamuma, Umatinu, Nukene, Gudda Tausa. Mira in Jifanoch Ala, Amanan Umutni, Nufkene, Ulfata Tausa, Kanumirkane Sutau, Hubane, Yerobe Kum Safi, Humnak Amnu, Mara Walitik in Day Sudan, Fayedamuma Umata Kenya, Kabataman, Lugom Suf, Hojachuk Abnuda, Kanan Walkabate, Erga Umani Kenya, Felano Kanarati, Erga Umani Kenya, Felano Kanarati Dabarse, Kalatin, Kalati Fula Duraf, Akekene, Milke Suf. Akka nu gargaaru sirnan hubachuun barbaachisaata mootummaan naannichaas barootaan darban keessatti gaaflee bulchiinsa gaarii deebisuun akkasumas ammoo ijaarsa pirojektoota adda addaa bal'inaan hojjetee jira haa ta'u malee gaaffii uummata kana caalaa deebisuudhaa fi tumsii fi qindoominni qaamolee hunda barbaachisaadha jedhan adde Saadaan hojiilee raawwanne caalaa kan nuufafu ulfaataa fi tumsa caasaalee mootummaa humnoota misoomaa fi deeggartoota hawaasa keenyaa mara kam gaafatan. Kangafatan, wante f, gamtan, dabbachun, harka walqabanne fi caalmatti, kindofne hojjechuudhaan, imaana ummata, gahumsaan akka bahannu, irra deebi'uun, waamicha koo dabarsa. Waggootan shanan itti aananitti injifannoo ummata Oromoo bu'uura irraafamne irratti ijaaruudhaaf kan hojjetamu ta'uusa, pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ibsaniin. Milki wan gamadi nagdeen waggoota lamaan darban keessatti galaman cimsuun wabeen midhaan nyaataa mirkaneessuufi akkasumas rakkoo bulchiinsa gaarii furuunis hojii ijoo xiyyeeffannoo guddaa irratti xiyyeeffatamuudhaas jedhameera. Caffeen Oromiyaa yaa'ii xumuraa bara hojii shanaffaa isaa guyyaa irraa taa'een pirezidaantii Shimallis Abdiisaa irra deebi'uudhaan waggoota shanan itti aananiif pirezidaantii akka ta'uufis muudee jira. Awwaayyuu Kafanii. President Shimallis Waggootan Shanan Ittaananiif President Mootummaa Naannoo Oromiyaa ta'anii akka taa'aa jiraniif miseensota caffee haara'uun muudamanii kakuu erga galanii booda haasawa taasisaniin hawwii gaarii qaban ibsanii imaanaa yeroo murteessatti natti kenname amanamummaan nan raawwadha jedhaniiru. Waggootan sadan darban keessattuu bara 2013 qormaatolee gurguddoon alaa keessaa biyyattii muudatanii deeggarsaa fi tumsaa uummataan milkiiwwan gurguddoon akka galmaa'is eeranii uummatas galateeffataniiru. Barootni ittaanan nageenya naannoo keenyaa sadarkaa amansiisarraan ga'uun. Imma xiyyeeffannoo addaa barbaadu carraa kanaan humna nageenya keenya poolisii humna addaa fi milishaa oromiyaa akkasumas dargaggoota naannoo keenyaa osoo nuti jirru oromiyaan Itoophiyaan hin diigamtu jettanii naannoo fi biyya keenyaaf aarsaa kaffaltanii faardhas kaffaluuf qophaa'aa taatan gootummaan gooticha raayyaa ittisatti makamtaniif akka walii galaatti gootota gaafa xiiqqii. Itoophiyaa kabachiisuudhaaf hanga lubbuu keessanii qaalii wareeguutti falmitaniif kabajaaf ulfinan qabu maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ibsaa ergama keessan fuulduraatiif
injifannoon isin ifaawa ummatni gumacha olaanaa gamaran baachaa jiru kana itti fufuun abbaabiyyummaasaaf gaachana akkasumas wabii biyyaas ta'uusaa akka itti fufuufis gaafataniiru mootummaa haaraa ijaaramu kun ergamoota gurguddootu fuuldarra isaa jira gama tokkoon hirmaannaa hawaasa keenyaatiin rakkoo nageenyaa akka naannoo keenyatti jiru hiikuuf qabsaa'a birmadummaa biyya keenyaa sadarkaa olaanaan kabachiisuuf humnoota shararkeessitoota TPLF fi shanee dhabamsiisuudhaan abjuu diinota keenyaa faashaleessuun nageenya amansiisaa mirkaneessuu irraa eeggama. Gama biraatiin ammoo imala badhaadhinaa eegalle sadarkaa maatiitti mirkaneessuudhaan Oromiyaa fi Itoophiyaa badhaate fi diinota isheetiif hin jilbeeffanne ijaaruun dirqama ta'a. Ergamoota gurguddoo kana milkeessuudhaaf ummatni keenya har'as akkuma kaleessaa mootummaa fedhii isaatiin ijaarrate cinaa dhaabbachuun milkaa'inoota mul'ata isaatiif akka tumsu waamicha koon dabarsa. Waggoottan shanan itti aananitti injifannoo ummata Oromoo bu'uuraa hin raafamne irratti ijaaruuf kan hojjetamu ta'uus ibsaniiru. Itoophiyaa cimtuu sirna federaalawaa sabdaneessa keessatti mirkanaa'e ijaaruuf geenurraa eeggamu baachuuf kutannoo olaanaadhaan ni hojjenna. Itoophiyaan biyya keenya humnoonni finxaaleeyyii moggaa bitaa fi mirgaa Oromoo mana dhiigaaf lafee isaatiin ijaarrate keessaa baasuuf Itoophiyaawummaa irraa fageessuun miira mo'atamu keessa bara baraan akka jiraatu yaalii hedduu godhaa turaniiru. Ummanni Oromoo garuu gootummaa fi bilchina guddaadhaan kiyyoo diinota isaa cabsee seenaa kallattii qabsoo jijjiiree abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatee jira. Itoophiyaan biyya lafee fi dhiiga abbootii keenyatiin ijaaramte kabajaan jiraachisnedha. Biyyi keenya Itoophiyaan gara fuula duraattis biyya bilisummaan walqixxummaa fi obbolummaadhaan utubamtee bara baraan akka itti fuftuuf itti gaafatummaa keenya ni baana. Milkiiwwan gama dinagdeen waggoottan lamaan darban keessatti eegalamanis cimsuun wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf kan hojjetamu ta'uus ibsaniiru. Shoora murteessaa qonnii fi misoomni baadiyyaa dinagdee keessatti qabu daran guddisuuf qonna ammayyeessuuf tarkaaffii addaa yookaan niiw inishiyeetivs adda ba'anii waggoottan darbe hojiitti hiikamuu calqaban karaa guutuu ta'een akka lafa qabatu ni taasifama. Akkaatuma kanaan seektarri qonnaa hojimaataa fi mala hojii ammayyaa deeggaran oomishaaf oomishtummaa isaa dabalaa akka deemu sochii makaanaayizeeshinii itti fayyadama teknoolojii jaallaa guddistuu jallisii paampii qonnaa fi horsii bulaa keenyaaf dhiyeessuu waldaalee hojii gamtaa cimsuu sirna oomisha gabaa qonnaa fooyyessuu bishaan cimmisuu fi kan kana fakkaatan irratti xiyyeeffannoon ni hojjetama. Damee fayyaa qonna investimentii fi seektaraalee biroo irratti hojiilee gurguddaa eegalaman itti fufsiisuun imala badhaadhinaa milkeessuuf kan hojjetamu ta'uu seeraniiru. Waggoottan shanan dhufan keessatti haqa mirkaneessuu fi rakkoo bulchiinsa gaarii furuunis hojii ijoo xiyyeeffannoo guddaan irratti hojjennuudhas jedhaniiru. Gama biraatiin hawaasni keenya tajaajila haqaa si'ataa fi qulqulluu ta'e akka argatuuf qaamolee haqaa qulqullummaa fi tajaajilaan fi ergama isaanii amanummaa fi itti gaafatummaa olaanaan baatan uumuuf xiyyeeffannoo addaatiin ni hojjetama. Ka'umsi rakkoo bulchiinsa gaariif kenna tajaajilaa gochaannaa akka ta'e ni hubatama. Rakkoo hannaa hundee irraa hiikuuf hirmaannaa uummataa finiinsuun hattummaa caasaa mootummaa keessaa fi ala jiru qulqulleessuun rakkoo bulchiinsa gaarii fi kenna tajaajilaa hiikuuf xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Kanumaan walqabate pirezidaant Shimallis Abdiisaa dabalataan yaadota kaasaniin daangaawwan naannoleen Oromiyaa naannolee biyyatti waliin waldaangeessu jidduutti hariiroon obbolummaa cimuu fi itti gaafatummaan waloo akka jiraatuu fi bal'inaanis kan hojjetamu ta'uusaas pirezidaant Shimallis Abdiisaa ibsaniiru. Naannoon keenya uumama isaarraa kan ka'e naannolee hedduu wal daangeessa. Naannolee ollaa keenya kan waliin dhimmoota hedduu waliin qooddan uummata aadaa amantaa fi gosa wal fakkaatu kan walirraa hin fuune walirraa hin horre kan yeroo gammachuu fi gaddaas addaan bahuu hin dandeenye qabna. Akka biyyaattis ergama oloo qabna mul'ata tokko qabna. Kanaaf
kanan dura motummoota naannolee ollaa wajjin naannawaa daangaa irratti proojektoota misoomaa qindoominaan karoorsinee raawwachuudhaan ummatoota naannolee ollaa misoomaan walitti dhuuf hariiroo obbolummaa daran cimsinee itti fufsiisna. Dabalataanis Oromoodhaaf firaaf obbolaa baay'isuuf hojii gama aadaa afaan miidiyaadhaan eegalle cimnee kan itti fufnu ta'a. Dhumarrattis Pirezidaant Shimallis Abdiisaa ummata Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatiin Oromiyaa badhaate ijaaruudhaaf tokkummaadhaan waliin taanee tumsuun irra jiraate jechuun waamicha dabarsanii. Kabajamtoota diyaasporaa biyya alaa jiraattan fi dhalattoota naannoo keenyaa qabsoo kallattii adda addaatiin gaggeeffamu keessatti ga'een keessan olaanaadha. Ummanni keenya rakkoo keessa ta'eetu jiru deeggarsa adda addaa gochaa turtanittu. Deeggarsa kallattii adda addaan gootaniif mootummaan naannoo Oromiyaa dinqisiifannaa isiniif qabu asumaan ibsuun barbaada. Beekumsaa fi muuxannoo akkasumas walitti dhufeenya gaarii alatti qabdan fayyadamuudhaan Oromiyaa badhaate ijaaruu keessatti ga'ee keessan akka baatan carraa kanaan waamicha kosiniif dhiyeessa. Gargaarsa Waaqayyootiin akkasumas qindoomina mootummaaf uummata keenyaatiin karoora qabanne milkeessuuf humni nu dhaabu tokkollee akka hin jirre amantaa guutuun qaba. Barri kun bara milkii akka isiniif ta'u naawu. Irreechi fuuldura keenya jirus irreecha milkii nuuf haa ta'u. Oromiyaa ni ijaarraa, Itoophiyaa ni utubnaa, gaafa Afrikaa ni tasgabbeessinaa, Waaqayyoos nu gargaaraa, guddaa galatoomaa ulfaadha. Caffin mootummaa naannoo Oromiyaa hooggantoota biroolee garaagaraa hoogananiifis guyyaa har'aa waltajjii isaa gaggeesseen muudama kenneera. Haaluma kanaan obbo Awwaluu Abdii itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, obbo Fiqaaduu Tasammaa bakka bu'aa mootummaa Caffee, Dr. Girmaa Amantee sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaa horataalee mootummaa naannoo Oromiyaa, Aadde Maskaram Dabbabaa sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti hoogganaa galiiwwan Oromiyaa, Obbo Addisuu Araggaa sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaa kilaastera misooma magaalaa, Obbo Abdurrahmaan Abdallaa sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaa kilaastera baadiyyaa, Obbo Abdul Hakim Muluu sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaa kilaastera hawaasummaa taasisuudhaan muudeera. Obbo Barraa Warquu hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa, Aadde Addunyee Ahmed hoggantuu abbaa alangaa waliigala Oromiyaa, Obbo Shaafii Huseen hoogganaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa, Injiineer Miliyoon Baqqalaa hoggantuu biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa, Obbo Tolosaa Gaddafaa hoogganaa biiroo maallaqaa fi misooma dinagdee Oromiyaa, Obbo Abarraa Buunnoo hoogganaa waajjira milishaa Oromiyaa, Aadde Saanii Abdallaa hoggantuu biiroo dhimma dargaggootaa fi ispoortii Oromiyaa, Obbo Guyyoo Galgaloo hoogganaa biiroo misoomaa fi manneenii Oromiyaa, Obbo Ahmed Idris hoogganaa biiroo carraa hojii uumuu Oromiyaa, Aadde Hawwaa Ahmed hoggantuu biiroo daldalaa Oromiyaa taasisuudhaan muudeera. Akkasumas Dr. Mangistuu Baqqalaa hoogganaa biiroo fayyaa Oromiyaa, Aadde Sa'aadaa Usmaan hoggantuu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa, Obbo Guutaa Laachooree hoogganaa biiroo lafaa fi manaajimentii Oromiyaa, Aadde Masarat Asaffaa hoggantuu biiroo ejensii babal'inaa waldaa hojii gamtaa, Dr. Tashoomee Addunyaa hoogganaa biiroo investimentii fi indaastirii Oromiyaa, Injiineer Helen Taamiru hoggantuu biiroo daandiiwwanii fi loojistikii Oromiyaa taasisuudhaan muudeera. Gama biraatiin Dr. Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa, Dr. Injiineer Masaayi Daaniyeel Tulluu hoogganaa biiroo jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa, Obbo Haraarsoo Biqilaa hoogganaa biiroo hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa, miseensa hoogganaa Abaawoo keessaa jechuudha, Obbo Hayiluu Addunyaa hoogganaa biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa, Obbo Huseen Faisaa hoogganaa biiroo paabliik sarviisii fi qabeenya humna namaa Oromiyaa taasisuudhaan yoomuudu, Obbo Abdullah Aziz Daawud komishinara komishinii karooraa Oromiyaa, Obbo Geetuu Wayyeessaa itti gaafatamaa waajjira pirezidaantii mana maree Oromiyaa, Aadde Kookabee Didhaa hoggantuu dhaabbilee misooma Oromiyaa ta'anii miseensa kaabinee Oromiyaa ta'anii biiroolee Oromiyaa adda addaa akka hoggananiif pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa dhiyeessuudhaan caffeen mirkaneessera.
Misin sunni caffe mudama presidentin motumanano oromiyaa dhiyeessan irratti yaaduta garaagaraa kaasaniiru. Bakka bu'aan mootummaa caffe oromiyaa bifqaaduu tasammaa mootummaa caffe oromiyaatti bakka bu'aan mootummaa obbo Fiqaaduu Tasammaa mudamni haaraa kana ga'umsaa hoggantoota irratti xiyyeeffachuudhaan kan kennamedha jedhaniiru. Mangistuu akkuma yaaduta caffee fi akkasumas deebii irratti laatame akka taanutti kennees. Caffeen Oromiyaa yaa'ii jalqabaa waggaa tokkoffaa bara hojii ji'aaffaa geggeesseen pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee kaabinota garaagaraa fi muudama kenneera. Caffeen Oromiyaa kaabinota 32 fi muudama kan kenne yoo ta'u, muudamtoonnis waadaa galuun hojii isaanii akka eegalanteera. Muudamni caffee bara kanaas yaadota garaagaraa kan keessummeesse yoo ta'u, miseensonni caffee muudama pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dhiyeessan irratti yaada kennaniiru. Keessattuu muudamni bara kanaa naannolee giddugaleessaa hin godhanne jechuun miseensi caffee tokko yaada kaasaniiru. Oromiyaan tun eenyu fakkaachuu qabdi? Godinaalee keenya 21 fakkaachuu qabdi. Fedhii faayidaa uummataa sadarkaa isaanii mirkaneessina taanaan qophaa'ummaa barnootaa taatemoo humna taatemoo? Dandeetti wal qabate namni haga isaatti ibidda keessa dhaabbatiin hin jiru jechuudha. Kana waan ta'eef akkaataalee godinaalee tokko tokkootiin godina gujiiti. Naannoo kanatti dhimmi akka waliigalaatti godina tokko lama sadi irra deddeebi'urra maaliif qoodiinsi aangoo haga qabeessi naannoo kana jiraata dhabee. Gama birootiin miseensonni caffee muudamtoonni bu'aa bayii fi milkaa'ina hojii keessatti argamsiisaniin waan filatamanii fi muudama gaarii akka ta'es himanii jiru. Haala rakkisaa fi walxaxa keessa dabarre waggootii sadan dabran kana keessatti hojii gurguddaa warri hojjetanii madaalaman amma gara hoggansa kaabinee Oromiyaatti dhufuu isaanii baay'ee kan deeggaramuu qabuudha jedheetiin fudhadha. Gaaffii uummanni keenya nurraa qabu fuulduratti caffee kanaanis bakka garaagaraattis ilaalaa deemnu sana deebisuudhaaf baay'ee mijataadha. Keessoo keenya baay'ee kan itti gammanne waan ta'eef muudama haaraa bara hojii haaraa yerootti gaaffii uummata keenya iyyaa fi dheebuu uummanni keenya karaa garaagaraatiin qabu sana deebisuudhaaf akka naannootti Oromiyaan godinaalee si akka fakkaattu parsantaa caalaadha waan godhameef baay'ee muudamaa kennametti gaariidha kan jedhu kanan qaba. Gaaffii fi yaadota miseensota caffee irraa ka'anii fi deebii kan kennan caffee Oromiyaatti bakka bu'aa mootummaa kan ta'an obbo Fiqaaduu Tasammaa muudamni kenname naannolee giddugaleessaa kan godhatee fi ga'umsa hoggansaa irratti kan bu'uureffatedha jedhan. Ijaarsa kaabinee baranaa ilaalchisee hundi keenya akka hubattan hundumti keessanuu akka hubachuu dandeessan seenaa ijaarsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti. Bilchinaan godinaaleen Oromiyaa hundinuu kan keessatti of arguu danda'an qoodiinsa amantaatiinis akka ilaalamuu danda'u hirmaannan saalas akka ilaalamuu danda'u hooggantoonni buleeyyii fi akkasumas immoo boru dargaggoota har'aa burumoo gaggeessota gameessa ta'uu danda'an fiduudhaaf hojii qabatamaa duwwaadhaan walitti siquudhaan naannummaadhaan gandaan lagaan osoo hin taane hojii fi hojii duwwaa isaaniitiin madaalamanii iccitiin isaan madhumaatti eegame sadarkaa kanaan kan hojjetamedha. Godinaaleen Oromiyaa kana keessatti bakka bu'una hin jiru. Godinaalee Oromiyaa hunda isaa ilaaluudhaaf yaaliin godhamee jira. Hundeeffamni mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fulbaana 18 kan gaggeeffamu ta'uusa afayyaa'iin mana maree magaalichaa aadde Zarfinesh Nugusee himaniiru. Guyyaa kanatti bulchiinsa mootummaa magaalichaa kan hundeeffamu waan ta'eef bakka buutonni uummataa sagalee hawaasaa argatan akka of qopheessanis aadde Zarfinesh waamicha dabarsaniiru. Kantiibaan magaalaa Finfinnee afayyaa'ii fi afayyaa'ii ittaanaa yookaan ittaantuun akkasumas kaabineen magaalichaas kan muudamu ta'uusaas aadde Zarfinesh hubachiisaniiru.
Filanno biyalesa marsa jaffa nanno Somale tifleta mufi partin baranna dame nanno Somale dula na fletta kan tumura magala jigjigati gegeseram dula kanarattise ergalen garagara darbaniru sisay soricha magala jigjigara gabasnu erga ketanu tidayata Filanno biyalesa marsa jaffa nanno Somale tifulbana digdama fletta muf Dulina filatna parti badatina ini tumura fi hiriri de gersa magala jigjigati adem simumiram. Dulina filatna parti badatina dame nano Somale tiga gefa mekana irati. Ogansi parti badatina dame nano Somale fi jiratoni magala jigjigafi nano asheta hirmata nejirum. Serna dulina filatna kana irati irgakan dabarsan. Oganan parti badatina dame nano Somale partichi hojita nandura جل قبه چمسيا كتفوف ومني تمسات سو اكك ابو امانيروم سجعدا سنه شده واحمد روسو قبتي اولن داريرا وغوتن سدندربن اديمس غاري اديم نيررا غرفول دراتيس امتافي بيكينيا تجاجيلو داف اكسمس ميسوما چمسو داف اك هوجنو تمسكيسن اك چمونجدا كناف امو شكيين قبو ججيرما تومسون درقما ارا ايغمو باچو داف بارتيچس كانو جيتو تاوس دوبتنيروم وحزب ايليهين دمان شعب الصومالي ديغان كون لميلين هندي والكيت امان توكمان اكا غودن ني امنا بارتين كينيا امتا كينيا هوندا كرا والكيت اماتين ميسوما قلقبامي اكا اتفوف سيسو هما هين شكين نموني ديغر صف بانيس توم صبر باچ سوتايسودن فيلنو نان نچت فيلتامو نغان اكا تمرموف گيساني كمباتن تو افسنيروم كنمو ارس بوروس يچون يو بي جيرات علامن توكو كمبرتان لي برچو دندو كن هوجت هوجي شنندو يو بي جيرات مالي هوجچو سلندندينيف كنمو فيلچو دف وانت نودانگس سنجر وانت دوبت ديمن سنجرو كان كليسا سياني همدي كينيا فيلچو دف فرللي بورللي اكا ككانو جدن واتو نكا خاسي ان نگيني نگيا نگيا قبنا نگيا ديمنا نگيا قانا نگيا دلگان خيا ديمنا دوران نگي نينجرو اما نگيا جچا ان اسيا خميسا ويا خميسا اكن كاردي نقون دفي اكا غارتي گمچوتي فلنو بياليسا مرسا جافا نانو سومالتي فولبانا ديگدم فلتموف قوبيلن گرگرا راوت ماجروم گباس ياتف سيساي سوريچا جگجگا na maskala witata dofuka bajamuf kopin barbaj sutasfama jiraachu sa mannamanta ortodoxi tawaido etiopia bekseram hermato yan ayanichas negenyesani kelletti maranaka yegechu qabenis hayu kitla luba balay mekonin wamche debersani ruwa babo mamu debele tekabdim ayani amaskala waga wagam fulbana kudatorba halaho an gutuma biyettiti kabajama akabiyatti ayani amaskala kun ummata oromofi sabagura kibrattammo daran kanho uda mana amanta ortodoxi tawaido dabalate abilin amanta garagaras ayanicha ni kabachu mana amanti ortodoxi etiopiati hoganatti ana mana amanti ortodoxi waligala etiopia hayu kitla luba balai mokonnin wajumata manicha durarra hala addatein ayanichaf qopintas famajrachu addatti tivitti manero wiji amanta hojina genya picha qofo jechu qabdi male asifachi seen qabdu kuni kananduras etiopia simide male bataskanicha simide male ummata simide male bataskanni kananduro yero ta baye kes namoni bataskana siyasa kes seenu midda male biyafis abboti amantitifis bataskanichafis منن امنتي تي في سوما فايدهك نوت يجنون كنيا توكوف توكوف انس مال واي ايانا مسقلا كبجوفي بتسكانه كنيا كبني كبچيسو ارغم بتسكاني قبدو نوت كنيت بكانغو انترستي توكو قباچون قبونم توكو بتسكاني غرتما علاتاتي وجي في وجي امنتا وجينا غينيا بيچا قفو ججو قبدي مال اسيفچ سيني قبدو ayana tabiyetti kesetti kabajaman kesa umman oromo addatti ayana ammasqala kabajun dukkana ganna darbe ifatti bahuf galato taus hayu kitla lubabalai kan himan biye etiopia kana kesetti oromo ni fi guragen
أك أدادت مسألة كان ولتر في سادة كبا كان رموتي يولال لا توكو مسألة موتي أيانا جدا موتي أيانا يجون كان موتي لا أنجرو يجون موتي لا أولنجرو يجون بر اللي برج جيرة أما فول بنا توكو أول رمون كان كبجا أكبر جيرة ما سمو جل إيه اللال جيرة ما جتوني دكانا كيسا إفتي بولا rakko kessa wangare tibawuda dabu kessa argachu tibawuda wal dabbi wal lola wal didarra naga tibawuda kanaf maskal ifa waita ayanichi kabajamutis nagenye ofifi kabaja ayanicha kanegu qabus ummaticha ayanicha kabajuta us hayu kitla lubabalay mukonnin kandubatan namni ayana ho kabajudem wanto kobichada qabate dakonqab gamade جالالا أولي إبسي جالالا قوفتر أفس كابو إبسي ميد أغنات بشنن ديبوغونا كانا كيسات أكا لولهن أممن ولد بوينسن أممن غوچو هنقابو أممتا يجونا كامنين أغنيا غرقار سبونا فاكينيا تب هو كان إمو ملتونا فولسين توقع چود أبات أسيت أكا چوبون أكا يكنو جيتامن gargaar ayichuuna namnu seera policy orge qama seera to korge seera yaadata seera kabaju akka yaadatu fi male kan seera kabaju skabachisu qabummata hodufu wanna gaari dagaye wanna gisa gammachisu dagaye galu qaba wanna ntane gurratti qabachu hin qabu wanni lola takfuudu waldidda'u waljibinsa'u kan seetanaati tokkumma fi nagaa umu qofa ayanni kan nageenya kan milkii fi kan tokkumma akata u hawii qabanisi lumni balaay ibsani jiru ayanni bara kuma lama fi kudha afuri kun hawii nani qabu akka gaaritti kabajama waraana keessabaane waldidaa keessabaane dukkuba simmo keessabaane barri kuni bara nagaa fi gammachuu akka godhu abdiin qaba ayanni ammasqalaa akka biyyaalessaatti wiidata fulbaana 17 bara 2014 haala ho'aan kabajama jedhame eegama dawta tekenya garo defno sporti galgalakanaat sinceessna muktar abdullah studio targame jira